Daawwattootaaf dhaggeeffattoota televezyiinii moo'aa akkasumas immoo sagantaa soomaaf kadhataa guyyaa 40 kan wajjiniin hordofaa jirtan guyyaa har'aa dubbii waaqayyoo qabadhee gara keessanitti yeroon dhiyaadhu gammachuu guddaa isaatu natti dhageessisa. Har'a nuuf guyyaa 8ffaadha. Torban har'aa kadhannaa keenya jalqabne ammas itti fufaa jirra. Akkuma beektan egaa guyyaa nuyi qabanne walumaa gala guyyaa 40f fuula waaqayyoo dura turra hamma ganni kun biyya keenya irraa darbee birraan bari'utti fuuldura waaqayyoo humna haareffachuu, ayyaana haareffachuu, dibata haareffachuu, humna haareffachuudhaan fuuldura waaqayyoo turuudhaaf erga murteeffannee jireenya keenyaaf qalbii keenya yaada keenya guutummaa guututti yaada waaqayyoo irra erga kaa'annee kunoogaa amma guyyaan 8 darbeera. Har'a guyyaa 8ffaa irra jirra. Ijoollee Israa'el 12 ilaalaa jirra. Yoo fedha waaqayyoo ta'e egaa torban kanaa kan ijoollee Israa'el 12 fixnee achi booddee raajota jalqabna. Inni kan raajotaa baay'ee eebba guddaa akka inni ta'e nan amanaa. Isaayyaasii jalqabee hamma Miilkiyaasitti gaggabaabsinee raajota 16tu jira macaafa qulqulluu keessaa. Macaafa raajotaa yeroo ilaallu inni jalqabaa Isaayyaasii kaasee hamma Daani'elitti raajota gurguddaa warra jedhaman Isaayyaas, Ermiyaas, Hisqeeliif Daani'el. Isatti aan immoo raajota warra xixiqqaa 12 walumaa gala raajota 16 erga ilaallee booddee xumura irratti ergamoota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos 12 ilaalleetu xumurra jechuudha. Egaa akkuma isin beektan fuuldura waaqayyootti kufanii waaqayyoon barbaaddachuu, waaqayyoon kadhachuun baay'ee murteessaadha jireenya keenyaa fi haala nuyi keessa jirru ammaa kana keessatti. Kanaaf murtee jabeeffannee, mudhii keenya jabeeffannee humna haareffataa jirra. Waaqayyo akkan waa isinii godhuuf miti waanan already isinii godheef akka nuyi kadhannu. Kadhannaan kun kadhannaa injifannooti, kadhannaa moo'ichaati, kadhannaa galataati, kadhannaa eebbaati, kadhannaa ifaati, kadhannaa gammachuuf, kadhannaa nagaati. Maqaa waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Waan nu barbaachisu hundumaa waaqayyo raawwateera. Diina keenyas moo'ateera. Guyyaa har'aatti kan nuyi ilaallu dubbii waaqayyoo keessaa guyyaa har'aatti kan nuyi ilaallu macaafa qulqulluu keenya macaafa seera uumamaa boqonnaa 49 lakkoofsa macaafa 49 lakkoofsa 16 irra kan jiru 17 irra kan jirudha kan nuyi ilaallu. Daan jedha. Daan gosa Israa'el keessaa akka isa tokkooti. Saba isaaf firdiin baasa. Daan akka bofa karaa keessaa akka mar'ataa daandii bukkee isa laafina kottee fardaa hiddee abbaa fardaa dugda duubaan kuffisuun ta'a. Yaa Waaqayyoo ani fayyisuu kee nan eeggadha jedha. Daan jireenyi isaa kan inni wal qabatee jiru Waaqayyoo ilmaan namootaatiif hin farada kan jedhudha. Dhimma keenya ilaalchisee, jireenya keenya ilaalchisee, haala keenya ilaalchisee, ba'uuf galuu keenya ilaalchisee waan nu barbaachisu jireenya keenya fuulaa fuulatti addaaf addatti Waaqayyo hin farada. Faraduu Waaqayyooti kan nuyi ilaallu gaa. Hin murteessa Waaqayyo. Warri Waaqayyo wajjiniin dhimma qabdan, warri Waaqayyo biraa dhimma qabdan yeroo kana itti siqaatii ergaa waaqayyoo kanaa qalbiidhaan akkasin dhaggeeffattanan isin afeera. Sanbata guddaa kana ganama tarii warri kaan waldaa dhaxxanii galtaniittu, warri kaan waldaa dhaquudhaaf karaarra jirtu, warri kaan qophaa jirtu. Kanaaf ergaa gabaabaan isiniif dabarsuu barbaada. Waldaa keessan dhaqaatii, chumaanis jajjabaadhaa, waldaa keessan deeggaraa, cimsaa, waldaa keessan keessatti humna kadhannaa fi mata duree kadhannaa finiinsaa fuuldura waaqayyootti kufaa yaada waaqayyoo barbaaddadha. In kadhanna waaqayyoo. Waaqayyo Abbaa, Waaqayyo Ilmaa, Waaqayyo Hafuura Qulqulluu. Ganama kana immoo yaa Waaqayyo dubbii kee dhaga'uudhaaf carraa kana waan nu laatteef si galateeffannaa. An garbicha kee sammuu kootiin yaadii, afaan kootiin dubbadhu, ergaa saba keetiif barbaachisu hunduma isaa ati saba keetiif dabarsi, garaa saba keetiif banii qopheessi gooftaa koo. Yaa Waaqayyo amma immoo jireenya keenya guutummaatti dabarsinee sitti laannaa akka fedha keef akka jaalala keetti hojii barbaachisu hundumaatti ittiin hojjedhu. Maqaa ilma Waaqayyo Yesuus Kiristoosiin. Ameen.
Daan dhalachuu isaatii kaasee waa'een isaa waa'ee firdii waaqayyooti. Gaafa dhalatee macaafa seera uumamaa boqonnaa 30 irratti ilaalla jireenya isaa. Boqonnaa 30 lakkoofsa 6 irratti Raaheltu maqaa isaa moggaase. Raaheliifis waaqayyoo dhugaa anaaf baaseera. Waaqayyoo dhugaa anaaf baaseera. Sagalee himata koo dhaga'ee ilma anaaf kenneera jettee kanaafis maqaa isaa Daanitti moggaafte. Waaqayyo hin farada. Waaqayyo dhugaa namaa hin baasa. Kana jechuun maal jechuudha? Waaqayyo hin farada yeroo jennu hiikaa adda addaa qaba. Tokkoffaa waaqayyo hin farada jechuun iyyata namaa, boo'icha namaa, kadhata namaa hin dhaga'a, hin deebisa jechuudha. Asirratti maal jetti? Waaqayyo dhugaa anaaf baaseera. Akkamittiin sagalee himata koo hin dhaga'ee ilmas anaaf kenne jette. Maal jettee himataa turte? Yaa waaqayyo abbaa manaa naa laatteetta, mana naa laatteetta, gaa'ila naa laatteetta, qeef qabeenya naa laatteetta, garuu ilma naa laanne. Maaliif miidhamaan? Gadameessa hoo qaba, humna hoo qaba, umurii hoo qaba, qabeenya hoo qaba, jireenya hoo qaba, maaliif kun na jalaa hir'ate? Jetteetu himata dhiyeeffatti waaqayyotti. Iyyata dhiyeeffatti waaqayyotti. Iyyata kana yeroo waaqayyotti dhiyeeffattu, iyyata ishee dhaga'ee waaqayyo kadhannaa ishee deebii kenne. Dubbii waaqayyoo iddoo kana irratti gaa maali kan nu ilaallu? Hin dhaga'a, hin deebisa. Waaqayyo hin dhaga'a, hin deebisa. Hin farada jechuun waaqayyo hin dhaga'a, hin deebisa. Waan hir'ate, waan karaarraa gore, waan qajeeltoo hin taane, waan qajeelummaa hin qabne, waan gaarummaa hin qabne waaqayyo hin ilaalaa, hin deebisas. Iddoo kana irratti yoo ilaalle waa'ee jireenya Raahel keessaa yoo ilaalle waan qajeelummaa dhabeetu jira. Mana Raahel keessa jaalalli jira. Mana Raahel keessa qabeenyi jira. Mana Raahel keessa nagaanis jira. Garuu mana Raahel keessaa wanti dhibe inni guddaan tokko ilma mucaatu dhibe, sagalee mucaatu dhibe. Isa kana himatti gaa jireenya keenya keessaa wanti karaarraa gore maayin? Wanti qajeeltoo ta'uu dadhabe, wanti qajeelaa ta'uu dadhabe, wanti sirrii ta'uu dadhabe, wanti toora isaa gadhiise, wanti karooraaf karaa isaa gadhiise, wanti ta'uudhaa hin malle kan ta'e maalin? Iddoo nu itti miidhamne, iddoo nu itti jireenyi keenya gadde, gaabbe, aare, dheekkame, sodaate, boo'e, yaadda'e, ifate, waaqayyo isa hin arga. Warra isa qabatanii fuuldura waaqayyotti himata himatanii fi hin farada waaqayyo. Hin farada jechuun maa jechuudha? Hin dhaga'a, hin deebisa jechuudha. Kanaaf maqaasaa Daan jetteetu moggaafte. Hammattee deebii kadhannaa ishee harkatti qabattee hammaarrattee baadhatteetu hin farada jette. Raaheliin yoo gaafattan Daan jechuun maalidha yoo jettan waaqayyo hin dhaga'a, hin deebisa jechuudha. Har'a waan tokkoon sitti himaa, wanti karaarraa jal'ate karaatti hin deebi'a. Wanti karoora isaarraa kaate itti deebi'a. Wanti yaaddoodhaaf dhibee ta'e hundinuu iddoo isaatti hin deebi'a. Waaqayyo hin qajeelcha. Tuqaa lammaffaa. Tuqaa lammaffaa kan nu ilaallu macaafa seera uumamaa boqonnaa 49 irratti isa kana immoo abbaa isaatu dubbate. Abbaan Daan Yaaqoobi. Yaaqoob 49 irratti akkas jedheetu waa'ee Daan dubbata. Akkas jedheetu waa'ee Daan dubbata. Isanni waa'ee Daan dubbatu nigaa iddoo kana irratti isinii dubbisa. Lakkoofsa 16 kaase. Daan gosa Israa'el keessaa akka isa tokkooti saba isaatiif firdiin baasa. Akkamittiin baasaa yoo jettan diina rukuteetu baasa. Addunyaa kanarraa jireenyi nuyi jiraannu wanta lama of keessaa qaba. Dualistic waan jennu.
bifurcated or fragmented. Waan wal mormu, waan wal morkatu, waan walitti rigatu, waan walitti ejjetee dhaabachuu hin dandeenye, waan waliin falmuuf, waan wal faallessu lamatu addunyaa kana keessa yeroo hundumaa jiraata. Yeroo isin gara fuula duraatti deemuu barbaaddan dudubatti kan isin dhiibu. Yeroo isin qajeelummaa barbaaddan xuraa'ummaatti kan fidu. Yeroo isin ifa barbaaddan dukkana kan fidu. Yeroo isin jaalala barbaaddan jibba kan fidu. Yeroo isin eebba barbaaddan abaarsa kan fidu. Yeroo isin nagaa barbaaddan jeequmsa kan fidu. Humni faallaa ta'ee addunyaa kana keessa waliin jiraata. Afurri qulqulluunis, afurri seexanaas addunyaa nuyi har'a jiraannu kana keessa jiraata. Fooniif afurris wal morkataatu jiraata. Kanaaf Waaqayyo gaafa faradu diinarratti moo'icha namaa kenna. Akkas jedhaga attamittiin moo'icha kennaa fi jennee yoo gaafanne yeroo Waaqayyo diinarratti moo'icha namaa kennu akkaataatti Waaqayyo moo'icha namaa kennu sana beekuun baay'ee barbaachisaadha. Innis immoo hubannaa namaa kenneetu moo'icha namaa kenna. Yeroo baay'ee namoonni akkan diina koo moo'adhuu fi humna naa dabaleedhu. Waaqayyo garuu akka nuyi diina keenya moo'annuu fi humna otoo hin taane ogummaa nuuf kenna. Humni ogummaa malee galmaan ga'uu hin danda'u. Akkas jedhaga. Daan akka maaliitedha? Akka bofa karaa keessa akka mar'ataa daandii bukkee isa laafina kottee fardaa iddee abbaa fardaa dudda dudduubaan kuffisudha. Akka bofa karaa biraatidha. Daan bofti macaafa qulqulluu keessatti keessumaa kakuu haaraa keessatti gooftaa Yesuus Kiristoos akka bofaa abshaala akka gugeemmoo garraamii taa'edha. Bofti abshaalummaa, haxxummaa, ogummaa, yaada bilchaataadhaa fi yaada miliquu danda'u kan qabdudha. Yeroo Waaqayyo namaa faradu Waaqayyo ogummaa namaa laata. Ogummaa nu ittiin diina keenya moo'annu nuuf laata. Waaqayyo gaafa sii faradu sammuu kee banaa. Ogummaadhaaf ogeeyyii siif kenna. Bara kana rakkoo qabnu hundumaa keessaa ba'uudhaaf, rakkoo qabnu hundumaa moo'achuudhaaf Waaqayyo akka inni nuuf kennu kan nuyi kadhachuun nurra jiru humna, baay'ina, tokkummaa, dagaagina, dhaadannoo, sagalee, meeshaa, miidiyaa waan adda addaa jechuu dandeenya. Kun hundinuu jiraate kufaatiin hin jiraata. Kan kana hundumaa walitti qabee soonessee, tasgabbeessee, tarsiimessee, tooftessee gara fuula duraatti tarkaanfachiisuu kan danda'u ogummaadha. Namni Waaqayyoo Salamoon addunyaa kanarraa wanti inni kadhate keessaa ogummaadha. Mootonni Israa'el addunyaa kanarratti iddoo gurguddaa seenaan isaanii kan inni qabatee ture bara Daawitiif bara Salamooni. Macaafa qulqulluu keessatti jaarraa Daawitiif jaarraa Salamoon yoo dhannee ilaalle kan isaan ittiin beekaman humna, baay'ina loltuu isaanii, baay'ina uummata isaanii, baay'ina qabeenya isaanii hundumaa caalaa baay'ina ogummaa isaaniiti. Ogeeyyii turan, beektota turan. Ogummaa isaaniitiif sagaduudhaaf, ogummaa isaanii qorachuudhaaf, ogummaa isaanii raajeffachuudhaaf mootonniif gurguddoonni addunyaa itti imalu turan, itti yaa'u turan. Yeroo kana Waaqayyo ogummaa akka inni nuuf kennu kadhachuutu nurra jira. Ogummaa nuu kenni yaa Waaqayyo. Lafa keenyaaf, saba keenyaaf, sammuu keenyaaf, maatii keenyaaf, ijoollee keenyaaf, hooggantoota keenyaaf ogummaa nuu kenni yaa Waaqayyo. Ogummaa nu barbaachisa. Yoo ogummaa hin qabnu ta'e, ogummaa hafuurri qulqulluun namaa kenna. Ogummaa Waaqayyo biraa namaa dhufu. Ogummaa hafuurri qulqulluun namaa kennu. Yaa Waaqayyo bara kana nuuf kenna. Soomaaf sagada kana keessa gowwummaadhaan deddeebineerra, waldhaalummaadhaan deddeebineerra, doofummaadhaan deddeebineerra.
yaa waaqayyo jaamummaadhaan deddeebineerra hin argina seena hin arginu hin beekna seena hin beeknu hin dhageenya seena hin dhageenyu hin jaallanna seena hin jaallannu hin hawwina seena hin hawwinu isa nu baasu hin beennu yaa waaqayyo isa nuuf ta'u hin beennu karaa sagalmaan nu ga'u hin beennu akkatti diina mo'annu hin beennu gooftaa Yesuus ogummaadhaan nu muudi ogummaadhaan nu dibi beekuma nuuf kenni yaa waaqayyo akkuma ijoollee Daan akka bofa karaa bukkee goote yaa waaqayyo ogummaa abshaalummaa haxxummaa bilchina beekumaan muudde yaa waaqayyo nuunis akkuma kana nu yaadadhu yaa waaqayyo warra kadhannaa kana kadhataa jiru ogummaa yaa waaqayyo yooti namaa laatte sammuu namaa yooti bante afuura namaa yooti bante yaa waaqayyo ogummaan sun hin dhufa ogummaan ogummaa caalu Kiristoosi ogummaan ogummaa caalu ilma waaqayyo beekuudhaaf amanuudha ogummaan ogummaa caalu duuka buutuu gooftaa Yesuus ta'uudha nu kenni yaa waaqayyo nu kenni yaa waaqayyo ayyaana nu kenni yaa waaqayyo amantaa nu kenni yaa waaqayyo ogummaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin sagantaa kadhannaa waan ta'eefin ergaa koo keessas yeroo kadhannaa afurri qulqulluun fidu hin kadhannaa sadaffaa waaqayyo hin faradaa gaafa jennu inni jalqabaa hin dhagaa hin deebisa inni lammaffaa ogummaa haxxummaa abshaalummaa beekuma dandeettii hin kenna inni sadaffaa waaqayyo gaafa faradu diina kee dugdaan kuffisa diina kee dugdaan yeroo inni kufee lafa dha'u argita isa kana irratti Daan dubbii waaqayyo keessatti maal jedha seenaansa Daan akka bofa karaa keessaa akka mar'ataa daandii bukkeeti inni laafina kottee fardaa hiddee abbaa fardaa dugda duubaan kuffisu hin taa'edha laafina kottee fardaa argee hin hidda'edha gaafa kotteen fardaa sun hiddamu immoo maal godha duddaan lafa dha'a amma gaa yoo haayiraarkii warra fardaa ilaalle gararraasaaf abbaa fardaatu ta'a mataasaarra gonfootu jira harkasaarra eebootu jira bitaasaarra gaachanatu jira fe'ateera humna qabaa kophee qabaa irra taa'ee jira kooraa qabaa fardi jira humni jira garuu abshaalli bofaa eessa hidditi eeboonsaas gaachannisaas kooraansaas kopheensaas gonfoonsaas qoloonsaas akkuma jirutti ta'etu jiru miidhaginni shaasharri fardichaas akkuma jirutti miidhageetu jiru humni fardichaas akkuma jirutti jiru abbaan ogummaaf abshaalummaa kotteesaa iddoo laafaa hidditi yeroo sana fardichi abbaa fardaa dugdaan lafaan dhaa'edha argitanii hojii waaqayyo gaafa waaqayyo moo'icha namaa kennu aleellaa gurguddaa gungummii gurguddaa sagalee gurguddaan hin dhaga'amu iddoo fagoodhaas hin dhufu laafina diinaa kan beeku isa iddoo laafina diinaa kan hiddu isa diina kan duddaan galagalchus immoo isa sana booddeen baqattu hin rifattu hin yaaddoftu si warri sagalee kana dhageessan diinni keessan Lucifer seexanni diiyaabiloos gaaneen ofiisaatiif maccasaa fe'ate weerersuu yaaddessuu sodaachisuu barbadeessuu balleessuudhaaf yeroo hundumaa nutti hin fiiga moo'icha kan nuuf kennu garuu afurri qulqulluun kottee diina keenyaa iddoo laafina isaa rukuteetu addaan lafa dha'a ribaa gaalabaa doona maasiyaa maqaa ilma waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin maqaa ilma waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin lafa keenya dhaloota kana kan shororkeessitu barabaraan kan sodaachistu kan dhiigsitu kan ajjeestu farda fe'attee olii gadi kan eddeebtu ergamaan du'aa ergamaan shororkaa ergamaan sobaa ergamaan jal'inaa ergamaan jeequmsaa ergamaan of tuulummaa ergamaan tuffii ergamaan diinotaa maqaa ilma waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin yeroo kanatti duddaan kan lafa dha'e haa ta'u haaleluyyaa maqaa waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u diinni kee lafa dha'eera hafuura qulqulluun lafaan dha'e gooftaa Yesuus Kiristoostu lafaan dha'e ayyaana waaqayyootu lafaan dha'e
Hallelujah. Hin farada jechuun diina kee lafaan dhaa jechuudha. Arfaffaa Waaqayyo hin farada gaafa jennu dandeettii hojii namaa kenna. Akka nuyi hojjennee nyaannuuf, akka nuyi hojjennee nagannuuf, akka nuyi hojjennee of dandeenyuuf, akka nuyi hojjennee ofirraa hafnuuf gaafa Waaqayyo faradu dandeettii hojiif buddeena walitti qabeetu namaaf kenna. Seera ba'uu boqonnaa 38 irratti waa'ee Daan yeroo dubbatu akkas jedha. Seera ba'uu boqonnaa 38 lakkoofsa 23 irratti waa'ee warra Daan akkas jedha. Seera ba'uu 38 lakkoofsa 23. Kunoo asirra jira. Ahooliyaab ilmi Ahiisamaak gosa Daan keessaa inni waan qirixee bifa itti baasu uffata quncee talbaarraa boffee bifa waaqaa boffee kenname sun hundumtuu isa akka madaallii godoo qulqullaa'aatti akka kiiloo giraamii 1,000 boffee bildiimaadhaan kuulan miidhegsee hojjetu isaa wajjiniin tureedha. Hojjechuu miidhegsee bifa bifaan halluudhaan kutaadhaan garee isaatiin kaatagorii isaatiin kilaasii isaatiin kwaalitii isaatiin staandardii isaatiin hojjechuu danda'a. Ogummaa hojii kennaaf. Waaqayyo gaafa saba tokkoof biyya tokkoof dhaloota tokkoof faradu dandeettii hojii kennaaf. Kadhanna gaama. Maqaa ilma Waaqayyo Yesuus Kiristoosiin dandeettiin hojii, ogummaan hojii, beekumsi hojii, afurri hojii, qajeelummaan hojii, qajeeltoon hojii, kallattiin hojii dhaloota keenyaaf saba keenya irratti kan dhangala'e haa ta'u. Yaa Waaqayyo hojii nama barsiistaati. Hojii miidhagaa, hojii qajeelummaa, hojii gaarummaa, hojii injifannoo nama barsiistaati. Yaa Waaqayyo akkuma ijoollee Daan barsiiste. Baay'ee na gammachiisa lakkoofsa 23 irratti. Bildiimaadhaan kuulaan miidhegsee hojjetu isaa wajjiniin ture. Miidhegsee hojjeta. Gaafa gurguru gatii guddaa baasaaf bareechee hojjeta. Maqaan Waaqayyo kan eebbifame haa ta'u. Skiilii namaa kenna. Taalentii namaa kenna. Waan namni ittiin beekamu, waan namni ittiin jiraatu, waan namni ittiin nyaatu, waan namni ittiin duroomu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin warri televizyinii mo'aadhaanis intarneetiidhaanis dhaggeeffattan harka keessan Waaqayyo dandeettii yabbuu ta'e, dandeettii miidhagaa ta'e waan isinitti buutan akka inni duroomuuf, akka inni miidhaguuf Waaqayyo gaafa achi faradu isa namaa kenna. Diinni kee taa'ee kajeelaa, diinni kee taa'ee abjoota, diinni kee taa'ee watwaata, diinni kee taa'ee hawwa, dharraa, hinaafa. Ati garuu gara fuula duraatti tarkaanfatta. Waaqayyo dandeettiidhaan si muudeera waan ta'eef. Shanaffaa Waaqayyo gaafa namaa faradu humna haaraa namaa kenna. Isa kana immoo seera keessa deebii boqonnaa 33 lakkoofsa 22 irratti nutti hima isa kana. Lakkoofsa 22. Waa'ee Daan immoo jedha. Isa kana Museetu dubbate. Waa'ee Daan immoo Daan akka ilmoolee leencaati jedha. Ilmoolee leencaa jechuun reefuu kan dhalate, humna guuttataa kan jiru, humna haaraa jechuudha. Leenca dulloomee fi ilmoon leencaa humni isaanii tokko miti. Leenci dulloomee gara du'aatti adeemaa jira. Ilmooleen leencaa garuu gara haara'utti, gara jabaachuutti, gara fiiguutti, gara mootummaatti, gara guddinaatti. Waaqayyo gaafa namaa faradu humna namaa haaraa godha. Akka leenca dulloomee otoo hin taane akka leenca humna haaraa godhuuti. Si haaressa Waaqayyo. Humna kee haaressa, mul'ata kee haaressa. Warri Waaqayyoon abdiidhaan eeggataniidha. Eegumsa waggaa 70 biyya gabrummaaf, biyya baqaa, biyya hiraaraaf, biyya rakkinaa Baabiloon keessatti erga eeggatanii booddee yeroo Waaqayyo gaafa dhufee Waaqayyo faradu humni isaanii hin haareffamaadha. Humna keenya haaressa Waaqayyo. Attamittiin hin dadhabu abalu,
Barakan hundumaa hin faarfata, hin tajaajila, hin lallaba, hin nagada, hin qota, hin barsiisa, hin adeema, yeroo yerootti haaraadhuma ta'aa adeema, muuxataadhuma adeema, humna dabalataadhuma adeema, mul'ata bal'ifataadhuma adeema, ayyaana isaa dabalataadhuma adeema. Akkamittiin danda'ama? Waaqatu namaa farada. Farada Waaqayyo. Gaafa Waaqayyo namaa faradu akkuma Daan ilmoolee leencaa nama godha. Ilmoon leencaa sun guddataa adeema. Karaaf karoora tarreef tarsiimoo guddinaa irratti nu diriirsa Waaqayyo. Achirratti guyyaa guyyaatti akka nuyi guddannu. Beekumaan, dandeettiidhaan, ayyaanaan, surraadhaan, mul'ataan, ogummaadhaan, dhiibbaa fiduudhaan, hoogganuudhaan, tarkaanfachuudhaan, bal'achuudhaan akka nuyi guddataa adeemnuuf humna keenya haareessa. Humna kaleessaatiin gaara har'aa dhiibuun hin danda'amu. Humna kaleessaatiin rakkina har'aa mo'achuun hin danda'amu. Humna kaleessaatiin diina har'aa injifachuun hin danda'amu. Waaqayyo humna namaa haareessa. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Humna haaraa namaa kenna jechuudha. Egaa gara dhumaatti yeroon dhufu gara iddoo kanaatti humna haaraa erga kenneefi booddeedha. Humna haaraa erga kenneefi booddee akka leencaati erga jedhee booddee achirratti ja'affaa irratti Baasaan keessaa utaala'edha. Inni Daan akka ilmoolee leencaa isa Baashaan keessaa utaaluutidha. Baashaan jechuun iddoo badhaadhummaa jechuudha. Iddoo eebba guddaa, eebba gadi fagoo, eebba yabbuu jechuudha. Baashaan jechuudha. Iddoo soorumaa jechuudha. Iddoo itti horiin nyaatee furdatu, iddoo itti bushaayeen baay'atu, iddoo itti reettiiniif hoolaan wal horu, iddoo itti ijoollee xixinnoon fiiganii burraaqanii bishaan keessa daakanii, iddoo nama gammachiisu, iddoo jireenyaaf ta'u, iddoo Roobeel, Daaniif ijoollee Efreemiif laatame, iddoo ija godhachuuti. Iddoo sana keessaa nama jiraachisaadha. Waaqayyo gaafa faradu uffata hiyyumaa, jireenya hiyyumaa, qalbii hiyyumaa, deddeebii hiyyumaa namarraa baasa. Hiyyumni eebba Waaqayyoo miti. Hiyyumni immoo hiree ilmoo namaatii fi shoora ilmoo namaas miti. Waaqayyo kan inni nu uume hiyyumaan dhalannee hiyyuma keessa akka nuyi jiraannuuf miti. Kaayyoon Waaqayyoo ilmoo namaatiif maal akka ta'e namoonni baruu barbaadan dhaqanii seera uumamaa boqonnaa 1-2 dubbisuu danda'u. Achi keessatti akka nuyi jiraannu kaayyoon Waaqayyo. Jireenya beela hin qabne, jireenya dheebuu hin qabne, jireenya qorra hin qabne, jireenya bulluqa hin qabne, jireenya hanqooqqii hin qabne, jireenya waraana hin qabne, jireenya jeequmsa hin qabne, jireenya gabrummaa hin qabne, jireenya gadaantummaa hin qabne, jireenya tasgabbiif aara galfii akka nuyi jiraannudha. Gaafa Waaqayyo namaa faradu hafuura hiyyumaa namarraa dha'a. Gaafa Waaqayyo namaa qaqqabu seenaa namaa jijjiira. Warri missionarii fi warri wangeela lallaban yeroo biyya keenya dhufan kan isaan fidanii dhufan macaafa qulqulluu haa ta'u iyyuu malee macaafni qulqulluun sun garuu waan baay'ee baatee dhufe. Inni jalqabaa ayyaana Waaqayyoo jireenya du'aarraa gara jireenya haaraatti nu dabarsu fidee dhufe. Firdii Waaqayyoo jalaa kan nu baasu, araara Waaqayyoo isa karaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos argannu nutti hime. Erga isaan fayyinee booddee immoo barumsa fidee dhufe. Jireenya foonii eebbisuu dhufe. Akkuma ijoolleen Zaabiloon fooniinis hafuuraanis eebbifaman. Wangeelli gaafa dhufu fooniinis hafuuraanis nama eebbisa. Hiyyoomanii, kadhatanii, cittaa'anii, uffata cicciramaa uffatanii, namaa gadi ta'anii, waan nyaatan dhabanii, waan dhugan dhabanii, lafa jiraatan dhabanii, mana keessa bulan dhabanii deddeebi'uun fedhaaf kaayyoo Waaqayyo ilmoo namaatiif qabu miti. Didi isa kana.
abaari isa kana balaaleffadhu isa kana ifadhu isa kana maqaa Yesuus Kiristoosiin. Waaqayyo gaafa namaa faradu dirree Baashaan namaa kenna. Baashaan keessaa utaala Daan jedha. Hin faradeef Waaqayyo. Gaafa Waaqayyo namaa faradu qilleensa eebbisa, lafa eebbisa, albuuda eebbisa. Hin eebbisa Waaqayyo. Waggaa lama dura Illinois, State of Illinois gara naannoo magaalaa Chicago tajaajilaaf dhaqeen ture. Achitti lafan qubadhe, magaalaan qubadhe Chicago irraa achi hiixuudha iddoo qonnaati. Qotee bulaa Ameerikaanii tokkotu na waame achittan boqodhan ture. Boqochaa tajaajilaa iddoo hirriba kootii yeroon ka'ee foddaa banee ilaalu lafa qonnaa iji namaa argee fixuu hin dandeenyedha. Akkasnaan jedhe addunyaarraa iddoo qonnaadhaaf ta'u gurguddaa keessaa inni kun isa adda dureessanaan jedhe. Gara caammaa 16 from the top soil about 16 feet deep dark soil itu irra jira jedhe. Midhaan irra facaastee miti jedhe. Maankaadhumaa yoo nyaatte iyyuu si gabbisaadhaan jedhe biyyoonsa. Nutritionist, nutrientii ga'aa qaba, mineraala ga'aa qaba, fertilizerii kan hin barbaanne, yabbuu, qonnaa kan hin barbaanne lafa eebbifamaadha. Dhalootatti darba. Gatiinsaa bara baraan dabalaadhuma adeema. Addunyaarraa qotee bulaan hundumtuu gaafa waa'ee lafa sanaa dhaga'u gororatu afaansaa guutaa. Iddoo yabbuu, iddoo eebbifamaadha. Waaqayyo qilleensa namaa, lafa namaa, bishaan namaa eebbisa. Daaniif gaafa faradu hiyyumaa gara badhaadhummaatti isa fide. Daaniif gaafa faradu cittoorraa gara fayyinaatti fide. Uffata cicciramaarraa gara uffata gaarii uffachuutti fide. Maqaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin afurri hiyyumaa, afurri dhabu, afurri gidiruu waan nyaatan dhabu. Namoonni addunyaa kanarraa waan nyaatan yeroo isaan itti dhaban, yeroo isaan itti hiyyooman, hiyyumni hamaadha. Hiyyumni hamaadha. Dhiyeenya kana nama tokkotu ergaa naaf dhaame. Nama kana kan qabatee kokkeetti qabee gidiraa agarsiisaa jiru hiyyuma. Namni kun maatiidha. Ijoollees qabu. Abbaan manaa asuma biyya Ameerikaa kana keessatti hin hojjetaa argachuu dadhabe, milkaa'uu dadhabe. Hojiin isaa harkaa babbade, nagadni isaa harkaa babbade. Waan inni qabu hundinuu hin dhume. Haati immoo reefuu deessee ijoollee xixiqqoo, ijoollee dhiigaa harkatti baatti. Haala kanaan utuu jiraatanii mana keessa jiraatan keessaa ari'aman. Achi ba'anii steetii kan biraatti geeddaran. Mootummaan akka hin gargaarreef waraqaa ga'aan qaban. Akka fudhatanii hin nyaanneef horiin kaa'atan hin qaban. Akka hin gargaaramneef namni isaan deeggaru hundumtuu fuulatti galagalche. Hiyyumni gaa dhufee manatti galee mana isaanii duukkaneesse. Xalayaa tokko naaf barreessan. Utuma haala kana keessa jirru immoo koronaa vaayirasiin namicha immoo qabate. Koronaa kanaan immoo gidiraa argee yeroo inni mana yaalaa dhaqee galu achi keessa ciibsan. Haati wajjiniin ciisuu hin dandeessu, dhaqxee gargaaruu hin dandeessu, kanaan gargar ba'an duuti gaa ija baafatee dhufe. Of ajjeessuu kootii yoo nu gargaarte malee naan jette. Hin beekuun jara kana ijaanis argee hin beeku, gurraanis dhaga'ee hin beeku. Lafa teessuma isaanii barbaadeen telefoonaan bilbilee argee haadha warraa kootii wajjiniin waan dandeenyu goonee gargaarree jireenyis lubbuunis itti deebi'ee Waaqayyo sin haaressee namichis mana hakiimiitii ba'ee manatti galee nuu bilbilanii haalatti jiran footoo kaasanii nuu erganii duuti mana keenyaa ba'eedha. Of ajjeessuudhaafan yaadee tureetti haati mana. Duuti mana keenyaa ba'eette. Hiyyumni gadheedha. Du'a nama hawwisiisa. Gaafa Waaqayyo faradu garuu
mana hiyyeessaatiif jireenya farada. Gaafa waaqayyo faradu hiyyuma mana namaarraa dhaa, mana keenyarraa dha'ee argeeraan. Mana keenyarraa dha'eera. Mana keessanirraa hin dhaa waaqayyo. Mana keessanirraa dha'eera. Warri isinirraa dhaame galateeffadhaa. Akkas jedha Daan Baashaan keessaa utaala'eedha. Waaqa faradeef. Har'aa gadadoo warra qamadiin safaramee fi jiraatu. Warra yaaddoof gadadoo gidiraa boo'ichaa keessa jiran boor maal akka nyaatan, eger booddee waan akka nyaatan, laaqana maal akka nyaatan, irbaata maal akka nyaatan kan hin beekne. Ijoolleen isaanii kan hiyyooman, qonnaan isaanii kan agabuu bule maqaa Iyesuus Kiristoosiin hin farada. Egereen inni jiru, seenaan inni itti aanu maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoosiin hiyyuma sana keessaa ba'uudha. Hin farada waaqayyo. Isa dhumaa torbaffaa irratti Daaniif waaqayyo hin faradaa yeroo jennu kan nu ilaallu macaafa abboota firdii boqonnaa 18 keessatti jechi na gammachiisu tokko achi keessa jira. Abboota firdii boqonnaa 18 lakkoofsa 28 fi 29 keessatti akkas jedha. Amma gaa iddoo barbaadeetu dhaqee waraanee erga mo'atee booddee Daan mandaricha deebisanii ijaaranii keessa taa'an jedha. Warri Daan mandaricha deebisanii ijaaranii keessa taa'an jedha. Gaafa waaqayyo sii faradu mandara kee, qe'ee kee, lafa kee, naannoo kee deebisee siif kennaa, ijaarteetu keessa teessa. Erga ijaaranii keessa taa'anii booddeedha. Maqaa mandara Laa'ish jedhamaa ture sanas maqaa abbaa isaanii, maqaa abbaa biyyaatti, ilma Yaaqoob Daan jedhaniitu moggaasan jedha. Yeroo waaqayyo sii faradu qe'ee keetu sii deebi'a, lafa keetu sii deebi'a, qabeenya keetu sii deebi'a. Achirra teessee maqaa itti moggaasteetu irra jiraatta. Firoota koo har'a ergaan koo gabaabaadha. Waaqayyo hin farada kan jedhudha. Akkuma Daaniif farade waaqayyo hin farada. Waaqayyo yeroo faradu maal godha? Tokkoffaa waaqayyo yeroo faradu jireenya kee keessatti kadhannaa keef iyya kee boo'icha kee hin dhaga'a. Hin dhaga'a waaqayyo boo'icha namaa hin dhaga'a. Hin deebisaa, hin farada. Waaqayyo hin farada gaafa jennu jireenya namaa keessatti diina namarraa rukuta. Ogummaa ittiin diinni rukutamu namaa kenna. Waaqayyo hin farada gaafa jennu dandeettii hojii fi ogummaa hojii harka namaatti diba. Cognitive knowledge duwwaa utuu hin ta'in proficiency nuuf kenna. Akka nu ittiin hojjennu skillii nuuf kenna. Barbaadamoo nu godha waaqayyo. Waaqayyo hin farada gaafa jennu akka leencaa reefu dhalatee humna keenya haaressa. Waaqayyo hin farada gaafa jennu dirree Baashaan keessa bashannanaa basha'aa akka nu utaallu godha. Waaqayyo hin farada gaafa jennu abbaa biyyaa nama godha. Akkuma ijoollee Daan hojii seera abboota firdii boqonnaa 18 irratti abbaa biyyaa godhee maqaa itti moggaasu, abbaa qe'ee godhee mana obbo Abaluu akka jedhamu, qe'ee obbo Abaluu, lafa obbo Abaluu, naannoo kee, mana kee, biyya kee, anis biyyan qaba, anis qe'een qaba, anis manan qaba, anis hojiin qaba, anis jireenyan qaba kan jedhu maqaa sitti godha. Hin farada waaqayyo. Fooniif afuuraan farada. Waaqaaf lafarratti farada. Har'aaf bara baraaf hin farada waaqayyo. Firdii waaqayyoo warri eeggatan hin argatu. Dubbii waaqayyoo, firdii waaqayyoo warri eeggatan aniidha. Aan jedhe Yaaqoob waaqayyo akka inni faradu nan beeka. Boqonnaa 49 irratti faraduu waaqayyoof qoricha waaqayyoo sanaa nan eeggadha jedhe. Waaqayyo gooftaan koo sagalee kanaan isinaa eebbisu. Bakka jirtanitti ayyaanni, araarri, dibanni waaqayyoo isinii wajjiniin haa ta'u. Maqaa ilma waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin torbeen fuuldura keenya jiru torbee waaqayyo nuuf faradu haa ta'u. Karaa dandeettii, karaa ogummaa, karaa nagaa, karaa fayyaa, karaa abdii jireenya bara baraa nuuf faradii haa waaqayyo. Firdii guddaa nuyi barbaannu garuu isa kana. Lafti keenya Iyesuus Kiristoosiin haa baru. Sabni keenya Iyesuus Kiristoosiin haa baru. Seexana irratti haa faradamu.
afura xuraa waaqa tolfamaa waaqa gantuu irratti maqaa Yesus Kiristoosiin hafuura Kiristoosiin ganu irratti hafaradamu hafuura dukkanaa hafuura gara jabeenyaa irratti maqaa Yesuusiin hafaradamu maqaa ilma waaqayyoo Yesus Kiristoosiin hafaradamu ati qajeelummaa kee gaarummaa kee eebba kee ifa kee lafa keenya irratti dhangalaasi annan farada jetta firdii qajeelaan sibiraa dhufa firdii dhugaan sibiraa dhufa firdiin eebba qabu sibiraa dhufa mana keenyaaf faradi isa fayyina barbaaduuf fayyina isa qoricha barbaaduuf qoricha isa buddeen barbaaduuf buddeen isa hojii barbaaduuf hojii isa nagaa barbaaduuf nagaa yaa waaqayyo torbeen kun torbee firdiin kennamu haa ta'u firdiin haa kennamu waaqayyo firdiin haa kennamu maqaa ilma waaqayyo Yesus Kiristoosiin firdiin haa kennamu ajajni haa kennamu eebbi haa kennamu maqaa Yesus Kiristoosiin haa kennamu daan akkuma Raahel jette waaqayyotti nan iyyadhe waaqayyo irraa nan eeggadhe waaqayyos naa farade dhugaa koos naa baasette Yaaqoob ani fayyisuu waaqayyo qoricha waaqayyo nan eeggadhe jedhe Museen hin dubbate yaa waaqayyo Museen hin dubbate daan akka leenca haaraadha akka leenca reefu dhalateeti baashaan keessatti nu taala'edha yaa waaqayyo faradii nu taalla faradiin gammannaa faradii hin hiikamnaa faradii yaa waaqayyo hiyyuma keessaa baana faradii wallaalummaaf doofummaa hojii dhabdummaa keessaa baana faradii yaa waaqayyo qilleensi keenya haroobu lafti keenya haa kennu faradii yaa waaqayyo hiyyumni nurraa haa duguugamu faradii yaa waaqayyo abbaa biyyaa taana maqaa lafa keenya irratti moggaafannaa akkuma ijoollee daan abboota firdii 18 irratti godhan hojjetanii keessa taa'anii jedha yaa waaqayyo firdii kee barbaanna firdii dhugaa firdii qajeelaa firdii qulqulluu firdii waaqarraa dhufu maqaa Yesus Kiristoosiin haa dubbatamu dubbiin kee attam nama gammachiisa karaa ilma kee Yesus Kiristoos lafa keenyaaf bara wangeelaa jedhii nuu faradi bara fayyinaa jedhii nuu faradi bara ifaa bara aara galfii bara jireenyaa jedhii nuu faradi bara jireenya bara baraa jedhii nuu faradi maqaa ilma waaqayyoo Yesus Kiristoosiin isa kana sitti manneerra akka ati dhageessee nuu deebistus immoo amananneerra maqaa ilma waaqayyoo Yesus Kiristoosiin ameen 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 Gooftaan koo Yesus Kiristoos isin haa eebbisu sanbata guddaa gaarii isiniif haa ta'u egaa ergaa kanaan akkasin jajjabaattan amantii kooti sagantaa addaatiin immoo bor galgala akkuma amaleeffanne galgala 8 p.m. Eastern Standard Time itti kan afaan Oromoo itti fufna kadhannaa keenya guyyaa salgaffaa bor itti fufna Gaad irraa mu maal baranna bor ilaalla Gooftaan koo Yesus isin haa eebbisu baay'ee akkan isin jaalladhu isin iyyuu beektu egaa sagantaa kana waliif daddabarsaa YouTube irrattis upload goona Twitter irrattis hin darba televizyinii moo irrattis hin darba waliif daddabarsaa ayyaanni waaqayyo isinii wajjiniin haa ta'u baay'ee isin jaalladha nagaa waaqayyootiin nuuf bubbulaa maqaa Gooftaa Yesus Kiristoosiin waaqayyo hin farada firdiisaa hin fudhannaa waaqayyo immoo firdii qajeelaa nuuf kenna eebbifamaa ameen